hafe abdi rabiimi anis jiraachuun fara hamal duru maaltu angana bidi yoo boru hafe moo shakkin sin jetaan jiran Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jirtu ilmaan Oromoo addunyaa mararratti argamtan bakka jirtanitti salaamtaan teenya tan jaalala isin haadha qabdu isiniin jecha akkam silaa nagaa fayyaadhaa jirtanii nagaa keessanii nagaa qabnaa nagaan ollee nagaan as geenye alhamdulillah bakkaan nu go'isuma beeka akkam isin numa jirtan jirraa kuno dhufnee jirraa maaliin dhuftan jechuun keessan hafa hin qabu. Inshallah wanni nuti dhufnes isinuma salaamuuf salaamtuma isiniif godhuudhaaf kan nuti dhufneef akkasuma gaa hordoftoota keenya warreen nu kabajjan isin kabanya isin jaalanna hedduu takka jaalalti teenya isarraa kaatee isatti akka dhumtuun beeku wallahi inshallah rabbiin tazalaalam nuuf haa godhu akkasii gaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya bakka jirtan maratti salaamtaan teenya tan jaalalaa isin haadha qabdu isiniin jecha hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turan afeerraa keenya like share subscribe godhuudhaan nu dagatinaadha nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbaddaa nuti farahan isinumaanii akkasiin isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya bakka jirtanitti nageenyi keessan isin biraa jiraatu arra faraan maal qabattee dhufte jechuun keessan hafa hin qabu inshaallah gaa kaleessa akkuma mana duniyaa deemee duniyaa wajjin waan takka yaada isiniif qopheessee yaada sandura deemaa jirurra isin biraan geetiin ture inshallah akkuma agartan kana wanni deemaa jirtus wooma gartanis wooma dhagayaa jirtan kanaasi hordoftoota keenya gaa ilmi namaa tokko balleessaanis ni jirti balleessaa booda tolchinis ni jira inshallah warra gartee miti khayr irratti nagaa gammachuun wajji jiraatu rabbi sanaa taasisu duniyaa fi abdillee warrabbiin haasida jidduu deddeemu kana rabbi jidduu waa baasu haasida deemu jirus gaanuma gartaan gurbaa nama qabrii keessaa bee fakkaatu sanii fi micoosan eenyugaa maqaa isiitilleen urjii isiisan egaa hordoftoota keenya namni agartee dhaadannaadhaa fi maaliin agartanii isin maal harkaan koomentii teessanis waan isin jechuu jirtanis wallaahi hordoftoota keenya akkasii koomentiin teessan taanna qofachiisti taanna rifachiisti tan aarsitu qofa nagarree hanqa amma alhamdulillahi rabbil aalamiin waan nu aarsu rabbi nurraa qabu akkasiin isin ijaa wallaahi hordoftoota keenya isinillee gaa himaa fi jirtan dhaamaa fi jirtan dhaamsa godhaa fi jirtan waan takka keessaanis barreessaa jirtan hunda koomentii niin harka gara hundaanuu jechuu namni kun gaa namni kun maal naan jaa maalirraa jechi kun naan jaame jeetu namni sammuu qabu ni yaate garuu zabanaa akhir jirra inshallah dhiiroo maali bakka nuti jirru tanamoo haala nuti jirru kanamoo yeroo nuti keessa jirru tanaatu tanaan deemu inshallah hordoftoota keenya wanni kanaatu waan fakkaataati miti waan taatii si miti rabbi nurraa qabu balaa rabbi isinirraa qabu walumaan nurraa qabu bakka jirtanitti nageenyi rabbi isin biraa jiraatu kan ilmaan Oromoo addunyaa mararratti argamtan keessattuu warreen biyyaan baa keessatti argamtan baay'inaan rabbi isin biraa jiraatu rabbi quba isinaa qabaatu inshallah warra tokkummaadhaan waan itti garagalee cabsu rabbi isinaa taasisu nu haa taasisu walumaanii akkas hordoftootaa fi jaalatamtoota kiyyaa namni guyyaa adiidhaan uffata yaafatee deemuu barbaada subhanallah rabbi nu haa baasu zabana akkasii san keessa jira zabana qaaniin faaruu zabana faaruun qaanii zabana akkasii san keessa jira gaatana hundaafuu jalaa rabbi najaa nu haa baasu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkasuma gaa namni guyyaa teebaa bofa harkee halkan teeba reessa jaanii gaa maqmaqsanii oduu jirti akkasii gaa haala jiru kanaa fi adeemsa jiru kana waggaa lallaallee nutummaanu silaa warri kiyyaa kunis kaaka gana agartee miti yaadaan haala jiru kun agartanii waan takka waggaa achi ilaala sanamni kaanuu kana jiraate anuu maaltu waan kana keessa nagalchee jeetii yaadee shayxaana faafirraa galchaa bar taa'ee nabsee waan takka agartee miti waan takka ati ganaadhaa ijoollee xixiqqoodha jeetii faadhan agartee mi akkasiin jechaanis hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa maaliif kana isiniin tuquu barbaade namni haala kanaa kana laaltanii sodaattanii caljettanii faayin taa'ina aadi nuti kanuu heddommeessaniin tuqeessin Oromoo teenya rabbi nu haa qaaleessu addunyaa mararratti rabbi nu haa qaaleessu ammallee qaaliidha nuti tamam alhamdulillah abbaa fi firasheessee malee Oromoon qaaliidha qaalii oliiti
isinii galee akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaa namni agartee miti maaliin jaa dura maal naan jaaniitu dura akka jaanitti manguddoonis akkasii namni ammaan tanaa keessattuu agartaniim kaa gurbaan najjaash jettanii sanii fi micoon urjiin jettanii san kaa maaliin jaa dura maal naan jaaniitu dura silaa waanuma jettu sanuun beektu waan jaaniis hin beekan isinii galee uummanni qaanii dhiisee jira akkanumatti dhaabbatti dhalaan zabana kanaatis rabbii najaan waa baasu jaarsa namaa malee kaan nuuf hin ta'u jaarsuma namarraa waa eeggannaa jaarsuma namarraa gabbuufannaa inni kun bultii qaba bultii keessa jira bultii keessa nama jiru tokko akkamitti akkana jechuun hin deddeemtime ni fakkaattu waan akka kiyyatte amma jaartii namaa takkaan isoo jaarsa jala jirtu siin jaaladha hoggaan jeen mush asii miti waan asiin na gorraan na fakkaatti hordoftoota kiyyaa hedduu akkasuma gaa jaarsa namaatiin isoo jaartii qabu siin jaaladhaa akkami jettiin qaanidha jaarsi namaatis dhala taaneef taan jala deddeemu qaanidha saafsigaa hordoftoota keenyaa namni agartee miti qaanii dhiisee deemu jira rabbiin ifnu haa beeksisu ani waniin isiniin jechuu barbaade wallaahi hedduu takka galatoomaadha koomentii warri nuuf barreessitanii yaadaan nu jajjabeessaa jirtan galatoomaa galatoonni keessan bilisummaa haa ta'u ilmi namaa tokko waan takka agartee miti firraachi ilaaluunis bareedaadha karaan kun eeysan na baasaa karaan kun eeysan na oofaa jettee yoo hin laalle waan wanti sammuun buqqummaan tun sirra teessuuf hin qabdu yoo waan takka itti yaaddee itti addaan hin baafanne arragaa namni waan kana hundaa'u godhee waan kana hundaa'u laaqu jiru eenyu jettan abdi asumaanis siif dhaamana dhageeffadhu waan kana qilleensa irrattis ol baatee yaada hordoftootaatis deebisaan jirtu gaafii hordoftoonni jirus deebisaan jirtu waan deemaa jiru kanallee ol baatee kadubbiin tun akka deemtu godheessi waan kana hundaa'u ha ol bee dhaamsuu qabu sina fakkaatti cal jettee teesseetuma guggaa kanatti wal ilaalte waan gaarii miti gaarii natti hin fakkaatu saniifuu ol bee namni kun akkaan taatus akka malee hin taatus jaalattus jibbitus haadha ilmaan keetiiti duniyaa jechuun haadha maatiitti haadha warraati waan deemu jiru kana numa agartaas numa dhageessaas gurraan saniifuu gaa ol baatee qilleensa kana gubbattis ta'ee qaamaanis as dhiyaattee yaada kana dhaabuudha qabda maaliif wanni tu waan hin fakkaanne karaa malee si oofu jirti karaan taane deemu jiran nama kanaaf agarteemi cal jettee taa'uun kee kun sin baasu si galee as beet ol baatee qilleensuma irratti hordoftoota ta'uu aarsitee jirta hordoftoonni keenya sirraa muffachaa jiran hordoftoota muffachiisuun kun gaarii misiif maaliif hanquma si jaalatan takka namni jibbaan nama keessatti uumamti gartee miti hordoftoonni abdiyoo mee jechaa jiranii abdi ol deebii dubbadhu qilleensa irratti deebii inshaallah duniyaan mana deebite gaafa duraa gaa naaf birraaf dhaadachaa turte miti ammallee biraan fagaanneen duniyaa galgala ganamaan dhaqee ilaalu jira mana isittiisi nagayni bira haa jiraatu inshaallah atilleen akkasumatti ol deebii qilleensa gubbatti maaliif as deebiis kara keenya yaadoftoota fi kabajamtoota keenya inshaallah rabbiin agartee miti balaa tana hunda rabbi nurraa qabu hamtuu nurraa qabu khayrii waliin nurraa qabu bakka jirutti khayrii malee sharrii rabbi nun dhageessisini hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyagaa arra wanni nan qabadhee dhufes waa haasoo dheeraa isiniif qabadheetii miti yeroo yaaduma kiyya isin bira geechuunii fi akkasuma hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaa inshaallah hanqa rabbiin nagaa waliin deebisutti viidiyoo nagaa qabadhee hanqaan isiniif dhufutti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu numaan jiraa jechuu kiyyaa fi hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa hanqa dhuma viidiyoo kiyyatti na faana turaa like share subscribe godhuun na jajjabeessaa isiniin jaaladhaa bakka jirtanitti nagayni rabbi isin biraa jiraatu nagaan naaf jiraadhaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa guddaa takka isiniin jaaladhaa